Isa jechuudha kan bilbila kootiin isbiita. Nagaddiisa kan bilbila kootii tosoo naqatiin bilbila kootii akka hojjechaa jira. Bilbila kootii akka hojjechaa jira. Yakka keessa kan nabu isa dhoosite. Seera eegi. Isa naa qaba. Tasgabba. Namichi kun durumaa nagaaddi. Boona tasgabba. Namichi kun durumaa nagaaddi. Naa qaba. Naa qaba diraasiyaa naa qaba. Yakka guddaa hojjettee kaate seeris eegi. Namichi kun Bona jedhan sun man isa eessadha? Maaliif hidha eessume? Eessadha sin jenne. Shalabbeen abbaa argee mataatti nu fucooftu. Maaloo eessume lubbuun baasna. Maaloo eessume. Saayinarra. Leensa. Oh, maaloo dafii kottume. Maal taate? Bilbila kee qabatteetta? Biyya qabatteetta. Maaloo dafii bilbila boonaa yaali. Maal taate nagaadhaatti? Maaloo ajjeesuu barbaada. Ajjeesuu fi? Tola tasgabbaa'ee kaashi. Maaloo dafii qaaleensa maaloo dafii. Garuu eenyu faadaa isaan? Obboloota Ormee godha. Dafileensi maaloo dafii. Tola tasgabbaa'ee kaa baadiyyaatti dhufanii? Eeyyee maaloo dafii yaali. Tola tasgabbaa'ee. Maaloo leensu maaloo dafii. Bilbilli isaa immoo hojjetu. Maaloo yaali qaaleensa maal? Bilbilli isaa immoo diree ergaan fudhatu. Maal wayya qaaleensa? Tasgabbaa'ee soora. Maal wayya leensa? Tasgabbaa'ee soora. Maal wayya qaaleensa? Hiriyoonni isaa immoo bilbila hin qabanii? Qabani. Turii isaa wajjin wal loltee kan ta'e. Siddisa birraa maala toogaa diddoo halkanii taate? Ati immoo waraabessa guyyaanatti taate. Akkam nagaa keeti? Al tokko nagaadha, al tokko immoo nagaa miti. Maal immoo taate? Dargaggummaa nuti isteen. Tempereecheratu dabale. Maarree ootu nu rakkise. Nagatti. Qabbaneessa barbaaddeere. Maarree gaaffii maalii qaban? Har'a kam? Har'a naa mijatu. Bar wal agarra. Firiijii ta'e kottu maalu? Ho'inee. Ifama yeroo beellama koo dabarsee dhufuuf mamaa miti. Akkamatti nagaa keeti? Sirraa bal'isa. Akkam jireenyi gaariidha? Jireenyi gaariidha. Lubbuun keessa jirti.
maqaa koo sitti ni beekti. Firoomsaan jedhama. Humna waraanaati biyya koo fakkaatu tajaajila. Ani immoo Boonaan jedhama. Ati yeroo sana daa'ima waggaa 2 turte. Haadhii fi abbaan keenya akka tasaa nu jalaa dhufe. Haadhaa fi abbaa keenya ati obboleessa koodha? Garuu otoo nan sobiin dhugaa tokko natti himi. Haadhaaf abbaan keenya maal ta'aniitu kan isaan du'an? Maal ta'anii? Eeni. Dhukkubsatanii du'an immoo namatu ajjeese. Boona. Namatu ajjeese. Boona. Obsi maal taate? Amma obsi qabdu. Boona. Ani obboleessa keeti. Firummaa tulluus qabaadhee miti. Garuu diinni keenya tulluu qofaa osoo hin taane keessumaa asitti namootni hedduun diina si godhataniif. Diinota kee kana mo'uudhaaf dursa qaamaa fi sammuudhaan cimuu qabdu.
Hello. Hello Solane. Hello. Bonada. Hello. Kotu. Amadu. Toli nandufa. Nandufa yesa da nandufa. Maaliif na barbaadde? Ofuma. Akkati na galaafattuufan si waame. Maalii bilbilaan sin galaafadhanaan hin jenne? Maaloo tasgabbaa'ee na dhaggeeffadhu Solane. Maaliif harmee koo ajjeeste? Solane, an harmee kee hin ajjeesne. Sobatu dhugaa kana jalaa ukkaamse. An harmee kee hin ajjeesne Solane. Nan sobin. Qorichicha si mataa kee mitii kan fideef. Natti fideef. Maarree. Qoricha jettee summii kenniteefi tokkitti haadha koo galaafattee miti. Solane. An harmee kee hin ajjeesne. Maaloo na dhaggeeffadhu. Maalan si dhaggeeffadha? Kanaan dura kokkolfaa sin jaalladha naan jettee na gowwoomsaa turte. Amma immoo mimmaaniin na gowwoomsuu yaalin. Maal ta'a yoo na dhaggeeffatte sun? Si mataa kee mitii bilbilaan harmee koo ajjeesuu kee kan natti hime? Siinis sin galaafadha jettee ergaa barreeffamaa naan argine? Bilbilaan sin ajjeesa kan naan jedhe si mataa kee mitii? Maaliif na gowwoomsuu barbaadda? Bilbila kee moo sagalee kee wallaal? Maaloo na dhaggeeffadhu Solane. Solane maaloo na dhaggeeffadhu. Dhugaan sammuu na ciccinaatti jirti Solane. Dhugaan na qoqqaatti jirti Solane na dhaggeeffadhu. Dhugaa laphee koo na keessatti hin doomsiin. An harmee kee hin ajjeesne. An dhaggeeffadhu sitti nima Solane. An harmee kee hin ajjeesne. Kan harmee kee ajjeese bantiidha. Afaan kee qabadhu. Maqaa namaan xureessin. Siiman harka dhibba bantii wayya. Yeroo ti harmee koof summii bulbultu inni garuu nama harmee koo biyya alaa baasee yaalchisuuf dhiphachaa turedha. Maaloo Solane. Maaloo. Bilbilaanis akkan si arrabsu kan na godhe. Tulluudha. Maarree. Ajaja gooftaa kee fudhatte gaa. Sobdeesin jaalladha naan jechaa harka lafa jalaatiin akkati tulluu wajjin shiriin irratti xaxaa turten beekuun ture. Namicha baadiyyaa wajjin walii galee harmeen kee akka duutu kan godhe bantiidha. Ingaa waan fakkaane naasa'e. Tulluudhis dirqama dirqisiise. Nagaa kana caalaas dhaggeeffachuun barbaadu. Nan gowwoomsin. Dhukkubni haadha koo fi iyyummaa maatii koo narraa teessuyyuu amma raatuu miti. Ankaarraatti bineensa ta'uu kee wallaaluu kootu na nyaate. Kan na boosisu garuu al tokkichatti deessee haadha koo fi jaalala koo ijoollummaa dhabee qofaatti hafuu kooti. Maal ta'a awwaalcha haadha koollee dhufteetta yoo ta'e. Sin jaalladhe malee maalin si godhe? Otoon si jaalladhuu na jibbite. Otoon si amanuu na gante. Siif jedhee waan meeqan danda'e. Ati garuu gaddan irratti feete.
Maaloo Solanii. Solanii maaloo an maraachuuf dha maaloo Solanii. Solanii an maraachuuf dha. Sirriidha. Baadiyyaa tanarratti raawwatte qullaas deemsisuun isaa waan hin oolledha. Dhugaan si jaalladhan ture. Utuu nyaadhullee siifan beela. Dhukkuba haadha koon olitti kan na dhiphisu. Daandii irratti rakkattee jiraachuu kee ture. Solanii maali? Wal qabannee guddanne jennaan. Nattin boyin Solani. Ganamaa galgala nattin boyin Solani. Nan guggubin. Allabbeen koo waadamaadha. Maalan godhe abbaa. Maalan godhe naan hin jedhin. Rakkina kun hundaa keessa kan nu galchisiidha. Utuun sitti muu jecha koo diddee harmee kee galaafatte. Anaanis nan galaafatin. Nan guggubin. Maal taatu guyyaa dhibbeedhaa kenninaa kenneera ta'e. Maalan si godhe abbaa. Nattin boyin. Jireenya koo gaddaan bulbultee mana koo onsite. Kaa'ii bayi narraa. Narraa bayi. Miti kan harmee koo ajjeese. Ana miti kan haadha koo galaafate. Diina kee wajjin hin jiraatin. Nagaatti. Solane. Banti. Solane mana baatee baddeetti. Baddeetti. Si waliin hin jiraadhu jettee mana baatee deemteetti. Eessa deemti? Alan beekasii waliin hin jiraadhu jettee funyoo fudhattee baateetti. Funyoo?